Amanuu malee isin amanuu isin amanuu keeysanii. Amanuu akka isin amanuu keessanii. Isinmaan amana amanuus tanuma akkamma duraa. Kan biraati. Alee alaa akhiihi, obboleessa keessa Yuusuf irratti amanuu akkasii malee waa isin amanu ta dhugaa jeeyya. Gaafasiis akkanumatti kunoo falama aada nyaattanii ni tiisina nu biraan nuti nama dila kana jettanii fuutanii akkasin naggaltanii. Min qablu jechuudha jeeni gaariidha ammaan duratti yaa. Waqad fa'altum bihi, Yuusuf dalaydan, maa fa'altum, waan dalaydan dalaydanii ni beeyta waan Yuusuf gootanii. An amanuu akkasii malee waa isin amanu jeen. Hayyee. Allahu khairun hafizan. Fallaahu, rabbiitu jee, khayrun caalaadha, haafizan jechuudha, hifzan jechuudha, yaa jiyaa tiisuuti gartee rabbumaatu caalaa jejiyaa nama tiisuuti. Wafii qiraatin haafizan jechuunis hifzan jamma haafizattiis ni jiraa je tamyiizan ka qawlihim. Haafizan jaamu. Haafizan jaami amma wafii qira'aatiin haafiza jira jee malee fallaahu khayrun hifzan jamma lafziin asirratti lafzummaan qur'aanaatu qiraadha jeeti hifzanii fidee wafii qira'aatiin haafizan jemmaas qaraatitti akkasittiin ni jira. Karaa miidhagaa. Ammoo fasarritti hifzan jechuutti tiisaa rabbumaa. Ayyee. Wa arhamur raahimiin. Ayyee, wahuwa rabbiin jeeni arhamu raahimiina, irra rahmata godhaa warra rahmata namaa godhuuti jeen boo. Walammaa fatahuu. Fa'arjuuniin kajeelaa ayyamunna arjoomuu bixifzihi, rabbiin narra arjoomuuti kasaanarra arjoomuudhaan kajeelaa jeeni maal jette? Walammaa fatahuu. Walammaa fatahuu jechuu yogguma banan jeeya. Ta'ahum. Mataahum, meeshaa isaanii yookiin dooniyaa isaanii yogguma banan yaa hiikan, wajaduu ni harkan jeeya. Bidaatahum. Bidaatahum jechuun maallaqa isaanii ni harkanii. Ruddat ilayhim. Ruddatta deeffamte, ilayhim jechuudha jeeni gara isaanii kadeeffamte ni harkayyaa. Qaaluu. Ni jaan gammadaniiti. Yaa abaanaa. Yaa abbaa keenya janiini. Maa nabghii. Maa nabqii jechuun mee maaluma barbaanna janii maan istifhaamiyyatun e ayyu shay'in natlubu min ikraami almaliki a'zamu min haadha, mee kabajaan mootichi nu godhu kanarra kabajuma tam irra barbaanna? Kunoo maallaqa keenyaa deebiseeti nu erge, nutti hin gurguranne. Amma abbaan isaanii kun duruu rabbiin waa itti godhee ni beeka amma. Haa beekuun dhabu. Ni beeka. Ayyee. Bidaa jeneja maa nabghi haazii bidaatunaa. Ayyee, maal jettee kamtu guddaa minaada waquri'a bil fawqaaniyyati khixaaba liyaaquub. Haya, Yaaquub kitaaba godhu jiran akkam akkanarra akkam nuu ta'a, mootichi kanan nuu kennee nu gurgureeti maallaqa keenya nuu erge. Kanaaf fidaa jee mucaa haa wantiidha. Wakaanu dhakaruu lahu, ni ta'an ka isaaf dubbatan, ikraamahu lahu, kabajaa inni kabajees ichittiis nyaata inni nyaachise hunda ni dubbataniifi je. Haadhihi. Wanamiiru ahlanaa. Haadhihi jechuudha jayya gaariidha isiin tun kunoo yaa bidaatunaa jechuudha maallaqa keenya janiini ruddati leeynaa ta gara keenya deeffamte jayya. Wanamiiru ahlanaa. Wanamiiru ni shammadanna jay wanamiiru ahlanaa na'ati bilmiiraat ayyee ni dhayna jani shammadaaf ni dhayna jayya wanamiiru ahlanaa ni shammadanna warra keenyaaf na'ati bilmiiraat shammadaaf ni dhayna lahum isaaniif shammadu warra keenyaaf shammaduuf ni dhay wahiya xa'amu ayyee akkana jechuun gaariidha bidaatunaa ruddati wanamiiru ni shammadanna ahlanaa jechuun warra keenyaaf shammadaaf ni dhayna jan hin hafnu yaana maas haya. Wanahafazuu akaanaa. Wanahafadhu jechuun ni tiisina akaanaa jechuudha obboleessa keenya binu yaamiin akka jabu tiisina. Haya wanuraddu. Wanazdaadu. Wanuradda. Wanazdaadu ni ida'anna. Kayla ba'iirin. Keyla baciirin jeeni gaariidha safarrii gaala tokko gartee gaani ida'annaa ziyaada ba'aa gaala tokko janii yaali akiina. Amma yaaneetu ammaas. Amma yaaneeti. Akkanatti waan gaala tokko isiniif kenna jee nuun jee duraanuu yoo isa fiddani. Wajjin gadhiisi janiiniitti dudubbatu jirayyaa. ذلك كيل يسير. Dhaalika kuni ayyee ba'aan gaala tokkoo tunu nuu kennuun isaa kuyyanii keeylu yasiir sahalun alal malik lisakaa'ihi jalla laafaadha kun jammooticha irratti lisakaa'ii arjummaa isaatiif qaalichi akkaan arja wahuutti hin fakkaattu ba'aa gaala takka nuuf kennaa. Hanga ammaa Yuusuf ta'uu hin beekne jarri. Hin beekne. Ayyee. Maal jedhu? Darajaan durii ni wallaalchifte. Darajaa gabrichi wayis darajaa sana harkata. Waggaa sana akka fedhan ashkara haa ta'u gurguranii mire. Haa ta'u. Ayyee. قال لن أرسله. Qaala ni jedhe Yaquubi lan ursilahu ma'akum jaranaan akkam isinii wajjin gad hin dhiisuu jeeniyaa. حتى تؤتوني. Hattaa tuutuuni jechuun hammanaaf kennitanuu takka hammanaaf gootanuu jeeniyaa. موثقا. Muusiqan jechuun ahaddii hammanaa gootanuu jeeyyaa. من الله. Minallaahi jechuudha jeeni rabbirraa bi'an tuxlifuu jechu bi'an taalifu akkanaa kakatuuti rabbii yaanaa kakattan malee an isinitti hin kennu jeeyyaa isinii wajjin gad hin dhiisu jeen. لا من الله موثقا من الله جين. Ayyee ahaddii rabbirraa taate hammanaa gootanitti rabbiin kakattaniyaa. لتأتونني. Lata'ati نني. Akkana dhuftan yaa sitti finne bihii isaan akkana dhuftan hammanaa kakattuun. إلا أن يحاط بكم. Isaan hammana dhufu ni finnaa jechuumaa bara ni finneettanuu hamma kakattanuu hin kennu jaan isinii wajjin gad hin dhiisu jaayyaa. إلا أن يحاط بكم. Yoo isiniin marse malee jayyaa yoo isiniin marse malee an akkanaan jee yoo isiniin marse malee bi'an tamuutuu akka dhumuuti ow tuqlibuu takka injifatamu falaa tuxiiqu ityaana yoo dhufuu dadhabdan malee biyyi isaan fa'ajaabuu ilaa dhaalika isaaf hawwaatan jee laal amma tanuma keessattu inni yoo isiniin marse malee ayye xilaanni faan takkaahuu yoo duuti isinit dhufte malee yoo wanni jabduun isin qabdee takkaa xilaanni karatti isin qabee akkatti isa fiddan dhabdanii karaafatti isinirraa qabe malee akka baay'ee manaa seentan nagaynummaan jiraate akka isaan dhuftan jaan. Ayyee. فلما آتوه. Ajaabuu ilaa dhaalika akkasi owwaatan tahaadha bakka baay'ilama seenaniif jeebuun kunoo isaaf owwaatan yaa. فلما آتوه. Falammaa too jechuu yogguma isaaf godhan jeeya. موثقهم. Ayyee ahaddii isaanii yogguma gartee isaaf godhanii قال الله. Kumiin kun yoo xilaan isinii marse marse malee jechuudha. Takkaa'uu rabbummaan faan ajalli gahee yoo isin ajjeese takkaa isuma kanaa ajjeese malee. Aku murtaa'uu isaa xiqqoo geesse qaba. Hello. Wanni mul'atee jedhanii olii isinii dhuftu malee kanaaf. Alaikum salaam. Egaa. Masgiidaan jira. Haya. Dhufte. Hedduu afaanitti waa qabsiise. Afaanfattiin afaaniinii waa qabsiise.